poolisiin humna addaa tokko godina bunnoo beddellee ona cawaaqaa irraa gara gooticha waraana bilisummaa oromootti makame. Jaalirbuu dhugaa guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessiti. Morning Paara Itoophiyaa dargaggoota Oromoo dirqamaan butuun ukkaamsee gara mooraa leenjii waraanaatti ergaa kan jiruu fi loltoota isaa ija shakkiin ilaaluun amanuu dhabee yeroo gara yerootti dararaa hamaa irraan ga'uura darbee ajjeesaa kan jiru yommuu ta'u, loltoonni sirnichaa baay'een isaanii dararaa hamaa fi dhiibbaa sirnichi qabu kana mufachuun mooraa waraana piippii dhiisanii kaayyoo dhugaatti amanuun gara irree fi gaachana saba isaanii kan ta'e Obbootti makamaa jiraachuun ni beekama. Haaluma kanaan godina Buunnoo Beddellee Ona Cawaaqaarraa poolisiin humna addaa tokko gara waraana bilisummaa Oromootti makamee jira. Akka poolisiin kun jedhutti hidhata woboo qabda jechuun shakkanii ji'oota hedduuf waajjira poolisii Ona Cawaaqaatti dararaamaa irraan ga'uu himata. Hooggansi keenya amaara waan ta'eef afaan tokko jala deebisuu fi jechoota oromummaa calaqqisiisan dubbachuun yakkamaa nama taasisa jechuun rakkoo achi keessa jiran ibsa. Miseensonni waraanaa ga'een isaanii qajeelfamoo osoo hin taane yaada hooggansaa guutuu qofa. Seera irratti hundaa'uun poolisoota gaaffii mirgaa gaafatan farra sirnaa fi woboo waliin hidhata qabdaan hedduu ajjeesan kan jedhu poolisiin mooraa diinaa keessaa ba'e kun taa'ee ilaaluu yeroo naaf galutti gara kaayyoo dhugaatti dhaqeera jedhe. Waboo bira erga ga'e sochii bilisummaa Oromoof taasifamaa jiru ilaaluun saba ofiif qabsaa'uun akkasitti jechuun miira abdii qabuun dabalee dubbate. Gaafa waxabajjii 23/2024 akkuma mana Iraarsaa irraa baheen guyyaa dheengaddaa jechuun gaafa waxabajjii 24/2024 mooraa piippii keessaa qawwee akaamaa tokko fiduun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof taasisuu isaattis gammachuutti dhaga'ame ibseera. Shaggarraana jalduutti dargaggeessi Oromoo tokko waraana goleessaa piippiin ajjeefamuun lafarra harkifame. Dabalata isaaf jaalaqaafan fayyeera. Dhuguuggaan sanyii uummata Oromoo irratti murna bilchiginnaan banamee jiru jabaatee itti fufuun keessattuu dargaggoonni Oromoo fi qonnaan bultoonni Oromoo ajjeechaa suukkanneessa seera waraanaa hin ibsinee fi namni namarraa dhalatee gocha jibbisiisoo akkasii kan hin raawwanne yeroo ammaa raawwachuu irratti argamu. Guyyaa kaleessaa jechuun waxabajjii 25/2024 lixa Shaggaraanaa Jalduu ganda qarsaa Mirxii keessatti dargaggoo maqaan isaa Dajanee Guutamaa jedhamu loltoonni sirnichaa magaalaa Boonii irraa ba'an daballee waraana bilisummaa Oromoo jechuun rasaasa itti roobsanii ajjeesu jiraattonni gandichaa OMM'tti himan. Akka jiraattonni jedhanittis dargaggoo kana erga ajjeesanii booda reeffa isaa lafarra kaleessa guyyaa gabaa magaalaa Boonii harkisuun magaalicha keessa daballee waraana bilisummaa Oromoo ajjeefne jechuun uummatatti agarsiisa akka turanillee jiraattonni kunniin dabaluun ibsaniiru. Aanichuma keessa ganda Jawwee Boonii fi Badhaas Qorichaa keessa waxabajjii 22 dargaggoonni sadii ajjeefamuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. Lixaa Dargee Aanaa Odaa Bultum keessatti dhaan yoo hammaatu maanguddoota milishummaa leenjisuuf dirqamaan manneen namoota irra deemanii galmeessaa jiraachuun beekame. Jaalur Gufaa Diinaa dabalata qaba. Dabummaa daangaa darbee ilmaan Oromoo irratti raawwachaa fi raawwachiisaa kan jiran Koloneel Abiyyi Ahmedii fi ergamtoonni isaanii yakka namni tokko keessaa hin qabneen sobanii yakkamaa taasisuun gochoota qor-qalbii namootaa tuquu irratti raawwachuun namoonni booddee isaaniitti hafan akka hin dubbanneef jecha ilmaan Oromoo mana hidhaatti naqanii dararuun garii ammoo teessuma aangoo isaanii akka tiksaniif jecha dirqamaan leenjii waraanaatti guuruu irratti argamu. Sarbamiinsi mirgoota namoomaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru kan yeroo kamuu caalaa yeroo ammaa jabaatee itti fufuun murni abbaa irree waan barbaade afaan qawween uummata irratti raawwachaa jira. Lixaa Hararge Aanaa Odaa Bultum magaalaa Baddeessaa keessatti gaafa waxabajjii 19/2024 loltoonni sirnichaa maqaa obbo Deeggartuun namoota danuu mana hidhaa kan naqee dararaa jiru yoo ta'u isaan keessaa namni abbaa maatii ta'e Jaafaroo Hussein kan jedhamu irratti miidhaa cimaa raawwachuu jiraattotni OMM'tti himan. Akkasuma magaalicha keessatti dirqamaan waraana duuluu qabdu jechuun namoota mana isaanii irra deemuun guyyaa kaleessaa waxabajjii 25 galmeessaa kan oolan yoo ta'u namoonni galmooftanii jirtan guyyaa waamamtanitti qophaa'aa jechuun dirqama itti laatanii akka deemanis dabaluun ibsanii. Yoo yaa kam jirtan dhaggeeffattootaaf daawwattoota hin kabajamo har'aatti biyyoolessa Oromiyaa irra gabaas tarkaanfii gootichi waraan bilisummaa Oromoo roobi har'aa waxabajjii 25/2024 jennee qabanne dhiyaanne isin dhaggeessi gabaas tarkaanfii waliin guyyoo jaarsooti duulii bobbarbuu shinigga jabaate tufuun bakkeewwan hedduutu moora sirnicha hunsaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo waraanni sirnichaas gara waraan bilisummaa Oromoo lubbisa oolfachuuf jechi baqachaa jiru haaluun kanaan kurummiiwwan waraan bilisummaa Oromoo zoonii kaabaaf baa diinaaf lukke
affeere diinarra tarkaanfii guguddu fudhachuun maddee waraana bilisummaa oromoo har'aatti biyyoolessa oromiyaatti hime. Bobbar Bushinni Gabaa Oboon zoonii Leechu keessaa labsiin ergamtoota murni bilchiginnaa akka baal mukaa tarcaa sirifaatu guddattuu himu yoo yaaddessu gootichi waraana bilisummaa oromoo hiree saba tolchuuf halkanii guyyaa jiru ammoo akka dansaa milkiin tarraa'uu fi guyyaa injifannoo Oboon sagalmeessuu jabeesse fuuldura tarkaanfataa jira. Akkuma kanaan kaaba oromiyaa godin walluwaan Arxuun Fursee bakka addaa Arwaacoo jedhamu kaleessuma xabajii 25 ganamsaatti sadiirra eegaluun lola waraanni bilisummaa oromoo waraana faashistii fi konkolaata 8 hin dhuftee irratti galgal sa'aatii 12 taasise. Loltoota murni bilchiginnaa torba ajjeesuun 10 cimaan gaggeesseera. Aleella jajjabee waraana bilisummaa oromoo zoonii kaaba waraana weerartuu piippii irratti taasise. Kanaanis qawwee naakaamaa shan rasaasaa kaamaa 200 hidhannoof boombii harka irra eeguun moora qabsoo bilisummaa oromoof galii taasise. Gaachanni saba waraanni bilisummaa oromoo zoonii kaaba godin walloo aanaal adda addaa keessatti tarkaanfii fudhachaa jiru. Waraana piippii naasu jaba keessa galchuun barame. Tarkaanfii waraanni bilisummaa oromoo fudhajjabaatetti fufuun zooniilee ba'aaf kibbibaa waliin ta'uun Bobbar Bushinnigaan tarkaanfii fudhatanitti fufuun godilli Darargee aanaan caara. Boson gaardiniin keessa dheengaddoo xabajjii 24 waraana faashistii piippii kallattii 8 irratti tarkaanfii fudhate injifannoo boonsa galmeesse. Tarkaanfii waloo kanaanis loltoota biyya mat 15 irraa ajjeesuun hedduu madeesse qawwee akaamaa tokkoof hidhannoo irra eeguun danta qabsoo bilisummaa oromoof galii taasise. Diinni kun saba maaraaf argobbaa qindeessee dachiisuun poolisiif humna adda isaanii dabaluun lolchiisaa jiraatus waraanni bilisummaa oromoo ergamtoota maafiyaa piippii adabbii barbaacha kennuufiin itti fufu. Tarkaanfii waraanni bilisummaa oromoo fudhata jabaatetti fufu bobbaan Irbushinniggatti fufu injifannoon. Loltoonni Abiyyi Ahimed kaayyoo murna bilchiginnaa osoo hin hubatin fedhaanis ta'uu dirqamaan itti seenuun gocha gara jabinaa uummata Oromoo irratti raawwachaa kan turanii fi ammas kan jiran yeroo baay'ee walii isaaniitiin walitti garagalanii walitti dhukaasuun lubbuu walii isaanii balleessaa kan oolan yommuu ta'u godina Lixa Wallaggaa Ona Haaruutti loltoonni impaayiratti wal ajjeesuu fi wal madeessuun isaanii himameera. Akka maddeen keenya eeranitti loltoonni Abiyyi Ahimed maqaa sakatta'insa waboon ba'anii Ona Haaruun naannoo gaara bakakkoo jedhamu qubatan guyyaa kaleessaa jechuun gaafa waxabajjii 25/2024 loltoota sirnichaa biroo Ona Gimbii irraa bobba'an waliin bakka bakakkoo jedhamutti walitti ba'uun osoo wal nargin wabootu nutti dhufe jechuun walii isaaniitti walitti dhukaasuun akka baalaatti gadi wal harcaasan jechuun dubbatu. Loltoonni hedduu rasaasa walitti roobsuun battalatti yoo lubbuu walii balleessan kanneen biroo lakkoofsaan hedduu ta'an immoo madoo dandammii hin qabneen waladabanii jiraachuun himameera. Gochaan akkasii mooraa bilchiginnaa keessatti irra deddeebiin mul'achuun hoogganni wal qorachaa fi walidhaa turuun ni beekama. Murni impaayera Itoophiyaa dargaggoota Oromoo dirqamaan butuun ukkaamsee gara mooraa leenjii waraanaatti ergaa kan jiruu fi loltoota isaa ija shakkiin ilaaluun amanuu dhabee yeroo gara yerootti dararaa hamaa irraan ga'uu irra darbee ajjeesaa kan jiru yommuu ta'u loltoonni sirnichaa baay'een isaanii dararaa hamaa fi dhiibbaa sirnichi qabu kana mufachuun mooraa waraana piippii dhiisanii kaayyoo dhugaatti amanuun gara irree fi gaachana saba isaanii kan ta'e wabootti makamaa jiraachuun ni beekama. Haaluma kanaan godina Buunnoo Beddellee Ona Cawwaaqaa irraa poolisiin humna addaa tokko gara waraana bilisummaa Oromootti makamee jira. Akka poolisiin kun jedhutti hidhata woboo qabda jechuun shakkanii ji'oota hedduuf waajjira poolisii Ona Cawwaaqaatti dararaamaa irraan ga'uu himata. Hooggansi keenya amaara waan ta'eef afaan tokko jala deebisuuf jechoota Oromummaa calaqqisiisan dubbachuun yakkamaa nama taasisa jechuun rakkoo achi keessa jiran ibsa. Miseensonni waraanaa ga'een isaanii qajeelfamoo osoo hin taane yaada hooggansaa guutuu qofa. Seera irratti hundaa'uun poolisoota gaaffii mirgaa gaafatan farra sirnaa fi woboo waliin hidhata qabdaan hedduu ajjeesan kan jedhu poolisiin mooraa diinaa keessaa ba'e kun taa'ee ilaaluu yeroo naaf galutti gara kaayyoo dhugaatti dhaqeera jedhe. Waboo bira erga ga'ee sochii bilisummaa Oromoof taasifamaa jiru ilaaluun saba ofiif qabsaa'uun akkasitti jechuun miira abdii qabuun dabalee dubbate. Gaafa waxabajjii 23/2024 akkuma mana iraarsaa irraa baheen guyyaa dheengaddaa jechuun gaafa waxabajjii 24/2024 mooraa piippii keessaa qawwee akaamaa tokko fiduun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof taasisuu isaattis gammachuutti dhaga'ameef seera.